itti dhiyaadhee dubbiin teessan yoomii yoo inni irraa nan battu robbal kaaba. Kanaafuu irree amma isteeppii sanirra jira miiree amma jaalalli kiyyas keessaa bahee si miine ati hin miidhamne jaalattee hin miidhamne nama kana barbaaddee hin dhabne barbaaddee argatte waliin turte yeroo dabarsite waliin haasofte waliin keessa kan kee qabbaneessite kana caala wantiin ani qaalii kiyya akabbaruu dhabeen jira hin jiru alhamdulillah rabbil alamin ammallee wallahi rabbi ubris deerisee laal jaartii tabbigi jaartii biligaa aananii tokko naafee jira gaadikko amma immoo siin deemtee biyyatti galtee maatitti galtee achirraan isteeppii bira achi booda anillee alaafsinnaa kiyya waan sammuu kiyyatti himee si dhiyaadheen hin fixanne anan gammaa si galee saniif akkanatti si wajjin taphadhaa si wajjin assaayimentii qaba assaayimentii san ofirra kaayee jira gaafa assaayimentii san xumuree daftara walitti qabee lafa kaayee maybe yoo badillee yoo rakkoon qabu garuu ammaaf assaayimentii ammaa isaamatti san xiqqa shorraan umri dandeessaa assaayimentiin dhiisi anumaa bichaaf anumaaf anatu beeka assaayimentii qaba yaadee bakka san geessu Dukutee koo qawwee koo dubbiyyee fatiyee kiyya wayyee qashtiyee kiyya wayyee lubbuyyee daa'ima ka dubbiyyee garaa koo qonnee kiyya tokkicha kiyya taqash goote dukutee kiyya qawwee kiyya jiddumaan yam sagantaan faaruuti wayyee laa rakkoon qabu ajandaa san cufnee bara amma ajandaan itti sagantaa faaruuti jechaaf uummata beeksisuudhaaf akkan ta'u zaaggamne uummanni ta'u zaaggabe hojii laa dhiisisan maal amma san cufnee barsan amma uummanni ta'u zaaggabu jira uummata beeksisaa jira akka qalbii isaanii gara sagantaa faaruutti jijjiiran oo qashtu shumee yaani bakka ammati wallahi akka bakka dhiisi haa okay hin qaanfadhi wallahi maaliif jaalala malee wanti ibsachuu jirru anaaf hin qaanfadhu bira kunnee mi'amma isa waan badduun daleene baasan jirre hin baafne hin jaalala bakka namni lamaan hin jaalala bakka innaa lubbuyye way fatii kiyya tokkicha kiyya subhanallah lubbuyye qashtii kiyya miyaawaa kiyya damma koo damma daamuu koo wardaan olee timuddi damma daamuu koo qashti shaashiyee wayyee shunkurtii dhamaan uummata kana wajji maali maraan isinii wajji yaa fatishaa fatii kiyya maal taate natti tana ofa kunurra tana ofta gar tana of maalti yaada sina qeemee natti himmi akka arrafaan amma deemee rafa ilma isaanu baay'ee qabna masoo baay'ee qabna rafuma nama assalamu alaikum alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh alaikum salaam akkam jirtan nagaa ayyaa alhamdulillah coota kan namatti jira jaalala narraa qabee fatii jettee akkam jetta fatii haa na bira jirti tunnas na bira taa'u jirti qaamaan viidiyoo cufattee kootu deebi lubbiyoo kootu deebi indi narraa deebiin deebistu moo kana ofta ammas haa Atamaan deebisi. kanaafuu bayi kaa bakkaati bayi akkasii wayyaa ba'uu feetaami waan biraatiif baate maal rakkoo qaba deebii na gaafatame ati deebii naan deebistu ati maal kiyyaa Eenyu irraa qabame warra deebistu ati gaafadhu maal jechuun si qaba jedha ifu kana baadaabar eenyu irraa qabame warra naa himuun dandeessaa? maqaa kiyya hunda beekte akkam qashtiin deenya Akkam akkam. geelee biyyaarraa qabame Eenyu geeleen naa himuun dandeessaa? ganaa viidiyoos baatee jaalala isaa qabdu himachuu deemtii mee Laas baasi malee rakkoon qabaa himatu. bakka sabboontu fatii agareetiin jira akka
mana nama maal jette qashtii tiyya Tana ofta warda. tama oftaa ana afaa warra magaalaa kunnaaf hin galuu bar maal jette tama oftee itti immoo maal jette san aan gallee bar Warda kamitti kam maal jechuudha. Yani maaliif? bakka isiin amma jaalala kijibaa osoo hin ta'in jaalala dhugaatu irraa qabeen Eenyu jaalala kijibaa jaalata dubare. Kijibanii jeenaan dusi jamar. ati baana kaan isiin ammoo isiin dhugaan jaalatti no maqaa kiyyaa baasteef isiin kiyyaan jaanii Tana ofta gaafa warra. tamiin oofa Warda tana ofta wallahi. Hojii ta'e. karamiin oofa Warda garaas dandeetu laakiin ani simmarra xiqqashoo yaanillee na bareechu gateeti. Hai ati duba dhiira hedduu jantaan asirratti aan gisee takkas fatiin jaaladhu ani nin kijibaa jettaa kunoo intalitti miqaa jaalala qabduuf kottumaa qaanfattamma Ini masih intinya ol biyala. ani nin kijiba malee qaldiif hin jaa malee oromoo dhugaadhaan hin jiru waan hin jaaladhu ani nin xabadhaa an jaarsan qabaa hin jenne ati Eegaa jette. waan ati jetteen jiru jira malee fatii akkas hin jenne Tana ofta kun wardaan hafa wallahi. Apa doa di sini of? Itu oke. Tana ofti wardaan irra. Hojii ta'aa nyaattu. jechuun kana oftiif isan oftiin beeku hordoftoota fatiidha isiin tun akkas jettee jirti moo hin jenne warri jettan Laanti namaaf hin jiraannu warda yoo jechuun yaadu. namaaf hin jiraadhan hordoftoota kiyyaaf hin jiraadhani Dhagee wanta akkasitti immoo namni tokko dirqama wanta akkasitti immoo namni tokko karaa miidiyaa gizee dhufe miidiyaaf jiraata hawaasaaf jiraata okee akkasitti hin laa yaadin ani jiruuti yaaf hin jiraadha. ani immoo oromoof hin jiraadha Oromoof Ini jiraadha. orang orang. Oromoo muluu waan fuudhaan. ana oromoof hin jiraadhan maaliif warruma onna laalu kanaaf hin jiraadha Juga ya. Mata kasih Amma ngoro. saniifuu Oromoof ni jiraadha. Yaanii bakka haa jechuun inni jiraami ati okay akkuma si fakkaate godhime kan oofta kan warra wardaa. Kana of ini malah ke of si gafa. Kan oofti wardaan. bakka gaa eefa isiin jettanii bakka isin haa ta'u bakka eefa diddanii maaliin godhare Wardaayyee salaam aleekum. waalaikum salaam Anilleen Arafaat Toofiqiin jedhamaa Harargeerraayi Arsumeetiin jira. Arsuam terti asmani lihat kayak. lakki nuti harargee kanaan qabnu nuti aadaan teenya safuu qabdi kabaja qabna si galee Ani Harargee miti jammara arsiidhaan. dhaggeeffadhuu laalnaa siifi mana dhagayeeti waan takka qofan sitti himaa namni takka gosa ifii ganda ifii jabeessuu qaba duraan dursatti ati gosatee bifa saba kee jabeessi ani